Islaamummaa badhaatuun badhaasa Rabbii guddaa, lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fida? Haadha faal qabnaa sunnaa nabiyya guddaa. Haadha faal qabnaa sunnaa nabiyya guddaa. Islaamummaa badhaatu badhaasa Rabbii guddaa, lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fida? Haadha faal qabnaa sunnaa nabiyya guddaa. Haadha faal qabnaa sunnaa nabiyya guddaa. Lubbuun totanii qabu islaamummaaf qabeenya, jiruu duniyaa gubbaa isii eeguuf tetteenya, isii boodaan eeggataa bu'aan jiruuf jireenya, tuttuqaa amantiidha hin qeeballu xiqqeenya, amadiinaa fokkottu asaasii ni dhageenya, diddee waliin nu buuftee hin xiqqeessin nageenya, diddee waliin nu buuftee hin booreessin nageenya. Islaamummaa badhaatu badhaasa Rabbii guddaa, lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fida? Haala faa'ol qabnaa sunnaa nabiyya guddaa. Haala faa'ol qabnaa sunnaa nabiyya guddaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Obboleeyyan Islaamaa, obboleeyyan keenya daawwattoota, kabajamtoota fi jaalattoota, alhamdulillah. Har'aan tanaa obboleeyyan keenya munshidoota nama hedduu waliin walitti dabalamnee bakka takka irraa isin dubbifna. Akkasumas gaa nu hordofaadha. Jara kana waan beektan natti fakkaatti. Ustaaz Almunshid Abdullah Abdullah Jama Abdullah Muhammad inni har'a ijarra waan waa kaayate hedduun beekamu. Abdullah Ahmed Furgeedi. Abdullah Ahmed Furgeedi Jama Ustaaz Muhammad ni beektan jara kana. Anilleen Mikaa'el Hussein Jama. Isaanis Ustaaz Toofiq Toofiq Dawaati ni jaanii. Doktor Toofiq Hasan. Toofiq Hasan. Hedduu nama dawaa Sheekh goggolanii. Toofiq isa jaanii. Isaan kun ammoo Ustaaz Sheekh Ahmad Sheekh Najjaash Muhammad Ibrahim jedhanii. Jazakumullahu khairan gaa jara wajjin jijjiirra nama si wallaalaa fi hundi jaratti waa kaayatte. Saniifuu gaa insha Allah mee obboleeyyan kiyya kun yani sagantaa baneetiin jira, obboleeyyan kiyya haasawa akka jalqaban gaa insha Allah ustaada keenya ustaada Nasii dura kenname. هيا أبان كاميرا تكوسيك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam. Obboleeyyan keenya kan biyya garaagaraa teessanii nu daawwachaa jirtan, kan keessaa fi ala baadiyyaa kaabaa kibba guutuu addunyaa keessatti argamtan, bakkuma jirtanitti nagaa fi rahmani Rabbii isin irratti haa jiraatu isiniin jecha. Inshaallah obboleeyyan kiyyaa qaqqaaliif gaggaarii, akkuma sheekni keenya Sheekh Mikaal isinii himan, maqaa isaanii duraanuu ni beeytanii, beekaatuma isin yaadachiisanii isaanii wajjin bakka kanatti argamna. Waan takka takka akkuma Rabbiin Quraana keessa jiru, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين", yaadachiisee Nabi Muhammad, yaadachiisuun qalbii natti amante hundaa'u ni fayyaddi waan juuf, waan isaaniin juuf, akkuma waan nuun jeeti Rabbiin subhaana wa ta'ala irra bakka isaanii namaa beekuu jira. Nus waan takka takka amrii diinii duniyaa irraa isin yaadachiisuuf bakka sanatti argamna sheekota keenyaa wajjin. Turtii gaariin isiniin jaa. Hadiisa keessattis "كبر كبر" jechuu jira. Namni dursa harkachuu qabu nama guddaadha waan ta'eef, sheetichi kun umriin nama nurra guddaati, akkasuma arri illee ni qabanii. Insha Allahu ta'ala sadarka wanna carraa isaanii fi laadhaa isaan waa isinin dhaammatanii ichumaan Sheekh Toofiq itti aansineeti obboleessa keenya Abdullaa nurra xiqqaa waan ta'eef isa deebina. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhugaadha. Namni areeda baasee xiqqaanis guddama fakkaata. Alhamdulillah, tuni ga'ee Rabbiiti. Jaalawwan kana, Abdallaa kana umriin isaa yoo dura jiraadhe amatuma laman dura jira. Kanneen ammoo jara waliiwattu inshaallah jenna. Xiqqaa ji'aafin jaabar xiqqaan seenaa abbaa ijoollee afuriiti. Dhiifamaa wajji. Namni alaan ulaalaa jirtanii hubadhaa, mucaan kun murshida keenya jabaa abbaa mirri Abdallaa Mirrisaadha. Obboleeyyan Islaamaa, duuba alhamdulillah, faaruun ka Rabbii keenyaati. Rabbi Islaamummaa bareedu kan kenne, warra Islaamummaa tana qabatee fuula isaa dhaqu Rabbi nu haa taasisu. Yeroon ammaa tun yaachisaadha. Ibaadallah, yeroo zamana kana keessa yeroon amantiin Islaamaa akka kinniifni gaagura keessaa godaanetti nama keessaa godaante hin jirtu yoo jedhamte ni danda'amti. Amma yeroon sun jechuudha. Maaliifi waa lamaan, takka akkuma isin gartan kan balaan adda addaa Rabbiin nu darbatee jira jechuudha. Sababaan balaa kanaa Rabbiin nu darbateef sababaan nuti diin keenya daganneef, sababa nu diin irraanfanneef Rabbiin balaa tanaan nu darbate. Balaa awwaannisaa, balaa lolaadha, balaa walitti dhaabbattee deemtu, balaa koronaa ta'aa Rabbiin darbate tana sababaan isiidha. Akkuma Rabbiin jedhu الله لا يغير بقوم حتى يغيروا ما إن الله لا يغير بقوم حتى ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Hanga waan ani isaanii kennetti gartee isaan wallaalanii natti jijjiiramanitti ani isaanitti hin jijjiiruu jira. Amma nuti Rabbii keenyatti kafaree bakka silaa Rabbii keenya faarfachuu qabnu waan biraa faarsinee, bakka Rabbii keenya galatoonfachuu qabnu waan biraa galatoonfanne, nama biraa galatoonfanne, nama Rabbiin arrabse nuti faarsaa turre, subhaanallah. Nama Rabbi gane nuti Rabbii isa faarsaa turre, subhaanallah. Eenyuun ganu jenne nama Rabbii huu gane amanne. Rabbiin keenya duuba hoggaa dubbiin bakka irraa dabde eega akkas taate mee isinin garsiisa jee balaa adda addaa nutti fidaa jira jechuudha. Yeroo tana keessatti musiibaa adda addaa dhagayutti jirra. Musiibaa ilmi namaa diiniin adda bahuudha. Hatta hanga majlisa ilmii keessa musiibaan siyaasaa seentee ilmi namaa obboleeyyan waliin jiru hidhaa jirutti, sheeka irraa barachaa jiru ariisisee biyyaa baasutti. Sababaan maal? Sababaa shanyummaadha. Sababaa biyyummaadha. Sababaa naannummaadha. Gosummaa, subhaanallah. Ta rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam fatrukuhaa fa innahaa natina ajooytu ta nabiin keenya jeen sallallahu alaihi wasallam. Yeroo tana keessatti yeroo akkaan nama riifachiiftu kan namni diiniin adda faca'aa jiru, diiniin adda bahaa jiru, diiniin adda fagaataa jiru, yeroon tun yeroo tana keessattuu yeroo ammaa yoo ka yaadattan taate aalimman duniyaa tana gubbaa aduun diin Rabbii geggeessaa jirtu hundi isaanii godaanaa jiran akkuma gartan. Torbaan tokko keessatti nama meeqa dhaba, nama meeqa aalima addunyaa tana muhaddisa eega Albaaniiti Sheekh Muhammad Ali rahimahullah Ali Adam Rabbi rahmata isaanii haa godhu torbaan dabre dhabne. Kalee ammoo sheekha beekamaa muftii jaba dhabne, muftii jaba Sheewaliyyii Aloo kalee dabre. Waa xiqqoo gabaabdu sheekotuma du'uma sheekotaattu heddummaate akkuma nabiin keenya jedhu sallallahu alaihi wasallam Rabbiin zamana akhiraa ilmii nu fudhata jee. Ilmii fudhachuu jechuun bakkuma takkatti qoma namaarraa butuu miti. Dholomaa tana duniyaa tana gubbaa deema jechuudha. Kanaafuu insha Allah diin keenyatti harka haa marannu. Hoggaan isiniin jiru waa lama jira. Dirree Dhawaan tun garaagarummaa biyya biraatiin addaa ni'imaa takka ta Rabbi irratti arjoome qabdi. Ni'imaan sun maali? Ni'imaa madrasaa. Biyya Dirree Dhawaa sana keessatti namni islaama tahee madrasaa takka baratu, takka mana mootummaa tokko haasuu keessa baratu, hijaaba baratu, hijaaba uffatu malee hin baratu. Akkanuma akkana Dirree Dhawaan tun kaasiisiiti jechuudha. Maaltu akkana barsiise? Dubra islaamaa maaltu akkana barsiise? Madrasaa islaamaattu akkana barsiise jechuudha. Madrasaa sana ammoo cinaa tokkoon dhiibbaan irratti deemaa jirti amma. Akka madrasaan sun baddee namni madrasaa san dadhabee takkaa madrasaa san irratti dhiibbaan godhamaa jirti jechuudha. Waa'een madrasaa ol qabamtee sodaa malee dubbatamuu qabdi. Yoo madrasaan takka badde dura wanni diiniin diigaa deeman gartee barnoota diinii fi akhlaaqa diinii fi adeemsa diin balleessaa deemutti jiran jechuudha. Kanaafuu insha Allah saani tokko dheedaan biyya guutuun fixu jaanii ustaadan keenyaaf hin dabarsa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi Waalaikum wabarakatuh. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah. Abbaan dhiiraa haa galatooman, waan bareedduu dhaamsa bareedaa nuu dhaaman. Yeroon irraa dhuguma Rabbiitti yoo laalle yeroo namni diin keessaa kara biraatti hedduu deemaa jirudha. Diin irra waan biraa, akkasumatti amantii ifiirra waan biraa, amantii ifiirra amantii biraa akkas dhaadhee isuutu argamaa jira. Yeroo tana keessatti hawaasa fi amantii keessa dhorkachuun waa yaadachiisuun dirqama. Obboleessa keenya Ahmad Najjaash insha Allahu ta'ala isaanittiin isin dabarsaa dhaamsa qabanaa isinii dhaamanii obboleeyyan keenya Dr. Toofiqis ta'e akkasuma Sheekh Abdallaa isaan hundinuu insha Allahu ta'ala dhaamsa isiniif dhaaman wal duraa duubaanii ammallee wajjin turaa isinii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagalee yoo sirriitti hin dhaga'amne taate Sagalee yoo hin dhageemnes hin dhageemtu jaa hin dhageemtu jaati. Karaan irra jirru karaa guddaa biyyarraa bahu kunoo dirree Barreessaa xiyyaara jiran. jira xiyyaara gidee qubachuu jiru. Karaa Jabuutii gubbaa jira, karaa guddaa makiinaa gurguddaan duubaan dabra. Ofa ofa. Obboleeyyan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akka jedhu ما أصاب من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Musiibaan takkalleen buuteetuma musiibaan gizee buutee Rabbiin hin agarree akkanumatti lafaa ka'eetii miti. Sababa keenya badii teenya hanga silaa nuti balleessineen, hanga rakkoo keessa galleen, hanga nuti laaqqanneen ni xiqqeesse Rabbiin. ويعفو عن كثير ni dhiise, irra guddaa Rabbiin nuuf dhiise. Okay. Akki irra dabarre kun obboleeyyan Dhaguu nama ilaalaa jira. Tikka commentii isaanii ilaali. Yoo dhagamu baatte hin dhagamu gisee jan itti sirreeffatta akkasitti. Akki irra kunne yoo laalle dhuguma san tasa if garre amma dingata akkanuma bareenee if agarre jechuudha. Musiibaan adda addaa hogga takka fidee tanatti if laalaa jee ni dinnammaas. Rabbi maas ta biraa fide ni dinnammaas. Nagee nu dhoorkee namni bakka goru wallaalee girgiroo ni dinna. Hoggu takka fuudhee rooba qabee abaar gadhiisa, ni dinnammaas. Rooba guddisee galaanaan dachii walii garagalcha, ni dinna. Awwaannisa fidee bara dabre kana Rabbiin awwaannisa humaan balleessine tokko. Namni akkuma dur jira. Amma taraa tana kan agarree bakka dhaabbatutti muka kana akkuma qoraanii godhee hambisu. Midhaan namni itti laffe'ee hurkaan dhiiraatti gannaqamee, haati manaa hojjaa meeqatti saastee, biddeenni meeqatu xurni feeqa itti gannaqamee, hammaas amata as deemu kana ilmaanii nyaachifadha je'ee taa'u. Ani naannoo tana, naannoo Dirre Dhawaa tana, amma torbaan dabre kana keessa balawa araddaa jedhanuun ola gaara kana duuba balawa kana dheeyinee ija tiyyaanin arge. Nama maraateen beeka. Kan ani beeku jechuudha. Ooyiruu guddoo qaba. Midhaan tolee tolee rooba akka qilleensatu mijaaye kanaa wajjin asheetee isaa akkatti gizee hunda ganamuu dhufee footoo bira ka'uu fedhu kana. Hoggaa inni borumtaa bulee galgala bineensirra bulee akkuma akkanatti arketti goflee malee waan takka firiin takka irra hin jirtu. Qaalichi leetuma goflee tana qabee unu magaalaa xiqqoo takka magaalaa balaa san keessa fiigu.